Aarte hoo isin kadoorii kana yoo laaltan hin hinaaftu? Waan bara reemta na siif hime yaa buleessaa yaa waan baran jaartiin tiyya jaartiin tiyya jaartii huuraleeyniiti yoo naa qayyaran fedhuun siin jee bara way maal taate isaa? Maashaallah tabaarakallah rabbi umrii isin haa dheeressu. Intala bar jaalala madaatiin wooma jaalala jaansan narraa hiixee irra jaalama sanuu eessa kutteen jaalanuu anummaan kun jaalala gaafa kaanee san. Isin dagachiifte mita duraanii san? Ta duraanii qofa osoo hin ta'in wooma jaalala jaantanan bakka ishiin kutte dhabe. Maashaallah. هذا عجائب والله. Akkas Ajaa'iba. Ta dubartii ajaa'iba akkanaa waan tana rabbi isinii rabbi isinii haa dheeressu. Akkana laa. Miidiyaa amma bilbila kana lafaa ol kutee kana hin feetu laa. Bilbila kana lafaa ol qabdee hin feetu. Amma araarta laa. Eh. Hin feetu bakka. Bilbila kana lafaa akkanatti bilbila kiyya kanas hin tuqu. Iskiriinii bilbila atira suuraa isii maan kaayatinaa? Ati suuraa qofa ati ati takka hoggaa bilbila ishii haadha seenaa akkanatti barreeffattee hin beeyta. Mee. Kunoo laa barreeffama akkanatti barreeffattee hin beeytaati. My I love you jettee qulfii itti gootee si malee jettee fayyishiin quban qabne kana gootee ittiin hin beeytaati meelaa. Barreeffama agaggartee. Eh eh my love. Ee my love miti boo my itti fufi gaa itti fufi itti fuftee kunoo laa dhungoo achi keessee qulfii achi keessee onnee achi keessee bakka achi keessee akkana gootee hin beeyti bilbila ishiidha. Hin beeku. Itti barreeffattee. Hin beeku. Maal ibsata rajeeju? Jechuun shaashaa bilbila atira suuraa isii maan kaayatinaa? Amma shaashaa bilbila atira suuraa haadha seenatu jira bilbila kiyya. Shaashaa jechuun maali? Abacha isin garsiisa akkamiyyuu. Shaashaa jechuun bilbilarra moo? Ee bilbilarra bilbilarra. Bilbila hoggaa bante suuraan irraa mul'atu moo? Ee gisee bilbilli akka cufaa taa'u suuraa isii turu irra taa'a shaasharra. Ammaa kun irra jira gaa. Mee. Irra hin kaayi wallaahi wallaahi. Irra Mee. hin kaayi jenneen. Meeti. Fuula bilbilaa Boo fuuluma bilbila irratti hin baanaa bari yeroo dawwalanis yeroo cufa cufa cufantis hoggaa ishiin naa dawwal baqa sagaleen lubbuuyyee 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 jetti. Hoggaa Mee dawwala. nu garsiisaa nu garsiisaa inni amma kiyya shaashaa bilbilaatirra fakkeenya fi akkanatti suuraan jira suuraan suuraa. Jaartii tiyyaan si agarsiisa yoo hin si agarsiise bilbila keessaan hin si agarsiisa asitti Oromoon. No no inni amma kiyya bilbila isii bilbila kiyyarra akkatti suuraan haadha seenaa akka jira fakkeenya akkanatti. Kiyyas akkas jiraan siin jee barlaa kiyyas akkas jiraan siin jee bara. Bilbila keessan akkana qabaa kaa jedhe bar ilaalla. Kana baandaa miidha akkanatti laa. Ee waa ee waa ee waa ee waa akkas ee arge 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 arge. Maa Egaa inni sobdanii kaan laalu fi bar. Maa zabana kana nama qaanfatu jira bara. Isin bar sheekuma addaan rabbiin tiktookii kanarra isin fide wallahi dasa nama jedha. Waa diddas nama jedha jettaa bilisa Oromoo. Wallahi wallahi osoo tiktookiin isin jiraachuu baatanii tiktookiin kun nu dabbare. Waggaa meeqa ajandaan naa godhatte Oromoon kun yoo godhatte. Ani sheekotii tiktookii kana jiru sheekotii waxaatii keessaa nama duraani isin sheekaa roobeeti Kamaal King jaladha amma sheekaa roobeete rabbiin walitti nu kaase akkuma akka taane nama akka keessanii akka sheekaa roobee jaaladhu qabu wallahi kama dhugaa rabbi. Maali sheekaa roobee jedha sorry sheek Kamaal Kingin. Osoo Kingi Kamaal jiraachuu baatan islaanuu dabbare maa. Kingi Kamaalin barama wayyaa barqaxeele toobate. Qajeele amma amma dala amma birrii godhate dalagaa eegalee fakkaate. Amma birriidha dalagu jira yaa akhi jaartii. Gabbattuu takka argatelleedha maashaallah. Jaartii namaa laaluu shari'aan hin eeyyama akkamitti argitan? Isaata ol baasee miti uummata duratti. Kuulee dabarsuun. Ta inni wajjin suuraa ka'ee jira. Okay, miidiyaarra fidee moo? Ani hin beekne gaan. Aboo 3000 naa galchaa fi viidiyoon as baasa. Wayi mucaa kana naaf lolaa giiftarichi kiyya dhufee jira aboo lubbuun kiyya kun. Ah lubbuu. Aboo lubbuun leencaati barboo rabbiin kun bari ah. Yaa rabbi kiyya aslii faa bira na kuchis yaa rabbi kiyya giiftaroota horatudha yaa rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa rabbi tiiktooka kana amma taraa tana Muhammad bayaanitti kenni waan caa fudhatu. Amiin. Maali bu'aan yoo nyaadheerra wayyu duriyyee martu waan caa fudhattee nyaataa jirti boo. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Nyaadhu jaamee. Nyaata. Amin jee baati natti istiin Wallah ta'in amin ta'in. yaa wallah amin. Geemii beellama waliin Wallahi beellamannu. viidiyoon as baasa viidiyoon as baasa warri waa qabdan natti ol 3000 naa guuta. Habanatu viidiyoodha. Leenca malee viidiyoon bahu leencan. Leenca xiqqaan ol darbi firii Filistiin. Lakki Geemii leencaan beellamaa kuma taphannu sadii anaafis guunnaan kamoo wallahi biyya ilaalla. 3000 guunnaan ol kaata. 3000 guunnaan ol kaata. Shee Muhammad. Yeey. Kamoo ilaalla anaafis geemii beellama taphannu. Hee? Geemii beellama taphannu anaafis kamoo ilaalla. Oh. Bu'aati ka Idris Model. dabartee Thank you so much. Triple family. Yeah? ati ka Idris dabartee lafa keessa miti obboleessa. Model kiyya mangisti 7D. Thank you so much. Parliament. 1500 gargaaranii jiranii please 3000 yoo galtaniin adamna 3000. please. Warri Ijoolleen keessaa biyya waa qabdan miidhagdu. Allahu Akbar lafa ol nan kaaftanii isaa. Sadii galee jira 200 qofa tafila. Ka adabbii keessa fuudha amma sheek. Takkaa fi takka taana gaaboo kaya adabbii keessan Parliament thank you. Model kiyya thank you. Kun dhuguma modelii ka giiftiin haa kennaa jiru eenyuun maqaa jijjiirate. Gambee koo mangisti my brother. Taappi godha. Ana ammas yoo ati hogga adabbiin adabdi yoo viidiyoon asin bahin adabbii si hin fudhadhu wallah. No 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 wanni akkas jedhu hin jiru isin mo'anna isin mo'amna. Lakki seeraan seeraan ala dhookatanii nama daddabuun. Sheekaan waadaa isin seename isinatti qara'uuf reef. Waa'ee kanaa hin seenin keessa baran kana maallaqa sumni tokko siin gaafadhu baran kana rabbi jechaan sii barsiisan. Booda qabrii galtaa kophaa tan ta'e waggaa umrii ta'e waggaa guutuu quraana quraana Adabbiin adabamta moo adabamta nam? Adabbiin fudhata moo fudhata? Nan fudhadhaa himadhu. Lola addunyaa sadaffaa walitti banna akka sheekaa roobee sanitti isin adabamuu diddan isin hin dhiisan ofitti. Hayya himadhu laa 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 seeruma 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 tiiktook seera tiiktook eegu. Ee seera tiktook hin cabsina adabbii fudha kaa. Hayya himadhu adabbii ta'e. Adabbii tokkoffaa. Haa. Wuy! Adabbii tokkoffaa. Wuy! Maal na na adabdu kai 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 ka viidiyoo ka viidiyoo viidiyoo bani jechuun maal jechuun afaan Amaariffaatiin. Wuxaano. Ka viidiyoo kibat. Tokkoof tokko akkanatti tokkoof tokko. Wabillaahi tokko fi tokko mimiiteeti rabbi sodaadhu 3300 siin dura jira. Hai wallah wabillaahi hadi viidiyoo asli. Tokkoof tokko bar sheek. Ittaqullah rabbi sodaadhu falaa tasaalamu waliin sollominaa jedhe. Kai. Tokkoof tokko bar sheek maal taatan? Laa ilaaha illallah Muhammadur. Ila dhaggeeffadhaa kaa ustaaza dhaggeeffadhaa ina. Amma osoo tokko duraan isin moo'e amma namootani tokkoof tokko walitti deebinee yoo ani isin moo'e ana isin adaba yoo isin Dura namoota isin meeqan adaba. namooti asli. Reef isin hin moone mirqaanaa jirtanii bar isin quban qabdan suura laalaa Meeqan turte. namooti ati rabbi sodaadhu sobni gaarii miti meeqan ana Dhiisaa ka rabbi nu qabina geemii taphataa irraa tokkoof tokko tokkoof tokko abbaa kana moo'ee adabama. Mee tokko bi tokko kana meeqan namooti siin jiru 3000. Ustaaza. Bar meeqan namooteen siin jee. Herreega laalle garuu isin moo'ee. Wallaahi wabillaahi rabbii kanattan sii kakadhaa namoonni khaynaa adabame. Ila waan hin beeknetti kakatinaa dhageeffadhaa isinitti himaa nama. Osoo isin lama namootani wiiniin keessan achitti lama ta'a. Anduu warra jira isin takka jirtan gubbaa sana irra qabxii ilaalaa ina. Wiin waan jedha. W I N argaa jirtanii? Way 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 way. Mee Filistiin kiyya. Ah lubbuu. Family tap godhaa isin hundi keessan. Best of three. Wallaahi Filistiin Abu Bardiya. Gifteroota kiyya gifteroota Muhammad Bayaan qofa jaani laa ganala. Gifteroonni gifteroota gartee maaree maaree gifteroota Oromoodhaa gifteroota Muhammad Bayaan. Ta'uu qaban bakka. Sabboonaa Muhammadii fi sabboonaa Aadam. Sabboonaa sabboonaa Muhammadii as deebi'uudha qaba taaqa jaa. Innis as deebi'uudha qaba lama. Wallaahi wallaahi hunda isaanii walitti qabadhee ta'an torbaan torbaan irraan maabaraa mariidhaa yaamee sabsabaatti godha. Hin mariisa waan hunda keessatti. Garee zuumii ijaarradhaa kaa. Maali bos marratti mariisisanii? Keessaan isin nama mariisa mana mariisa. Garee zuumii ijaarradhaa achi walii qaba. Family amma ammoo. Ati tiiktookii tanaa jijjiiraa bartaa gareen dhoksaadhaa itti ijaaran. Illi takka kenna namni biraa warri kun tap godhaa wudoche. Copy link itti mudda. Sheetii viidiyoo na baasuuf ciisaa jiran yaa rabbi kiyya ijoolleen Wallaahi tiyya humnaan qabdu wii wii inni gamme paarlaamaan thank you. Ofirraan qabaanne illee kan ofirra faayas bahin qabu. Maaltu na jana. Huccuu ofirraan qabu bar sheek. Wabillaahi watallaahi hamsoola mammarattee xolkaata. Akkas. Triple family. Family wal gargaaraa mee triple kana keessa hin dhaqqabna. Waa hunda si dudda bareen jira akka nama hin barree anan sayin. Bakka biraatitti barattanii dhuftanii. Yaa laa hangan si jala taa warra geema tamat jala hunda taayitan baradhan. Waan gaarii nurraa barattan maashaallah. Lakki ta ta kazoori kazoori san isinirraa hin baradhu. Triple family waliin gargaartanii. Ijoolleen biyya dadhabde wallaahi. Isheen yooma gaarii nurraa baratanii yaa dadhabdan malee isin. Hooma gaarii nurraa baratan jedha. Maal jaare? Ati yoo yoo ganaa deemnee sammuu tana wallaadhamne malee sammuun fayyaa nu nagaa nu qabdu. Adabbii keessan himadhaa yallaa mooyame. Bay viidiyoo. Viidiyoo baheemo bakka ciisu ka'eemo. Oo rabbi suumi sodaadhu suuraa qayyarii viidiyoo bay gaasaa. Ati nama guddaadhaan nama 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 dhaga'iga. Sheeka. Sheeka garaa walii laafuun hin jiru. Oo yoo rabbitti Natti himaa yallaa adabbii keessan isinii fudha rakkoo hin qabu. Viidiyoo bay gaasi. Way. Qoya ka silkii kaya. Bakka ciisu mee maana kaaftan lafti qorra akka Itoophiyaati miti yeroo qorra biyyi kun. Shawara seeni didee. Shawara seeni didee. Huccuun huccuun xaaraan ni jira miti. Shawara seeni dhiqadhu xaaradhu. Ga'i salaatii hootu. Adabbiin Shaaworii 10,000 oliini dabali yaani ka xiyyaara. Aboo aboo mee rabbi sodaadhaa shawara aboo shawaran seensisee wallahi akka inni salaatee dhufu godha 10,000 naa galchaayyee. Salaata.